Yeroo keessan. Akkasii kanaaf iyyuu hunda keessa Rabbi bultii gaarii isinitti haa ijaaru, jiruu bareedduu, hayatan xayyibaa, duniyaa isin qabdan keessa barakaa isinii haa kaa'u. Ee wallaahi, warri jechuudha biyyaallee ilmaan qabdan Rabbi nagaan itti isin haa galchu, warri jaarsa biyyaa qabdan nagaan itti isin haa galchu, nagaan walitti isin haa fiffidu. Akkasii isaan harka baastan kun du'aayii nu gochuuf moo mee maal jechuuf? Lubbuu jedhan. Ayyee. Lubbuu jedhee si waamuu dha anis. Banadhaa kaa isaan lakkoofsa 12 akkasuma inni waamna malee lubbuu jedhanii waamuun nama kana hunda keessatti. Ayyee, maal jettin isaan lakkoofsa 9 irra jirtan? Abdurrahman Sultaan, banadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kasi duratti illee giseetti dubbadhetti maakiin irraa qaba dideetu shabakaan dubbisayyuu. Ayyaa, abshir, itti oomi. Akkasi. Inshallah, buleetti teenne kan gara biyyaa deeman jirtu Rabbi nagaan isii haa galchu. Rabbi muraada isiif haa guutu fi diiniif binaadhaan yaadaa muraada isii Rabbiin siidhaaf haa guutu. Akkasii ganam gisee shabdallan jedhan shabakaan isii didee waa xiqqishoo wayii barreesse sanumaa, inshallah egaa barreesse jedhee ol deebi'e, shabakallee na buusan amma akkasii, inshallah. Nagamaami. Ee, ni dhaga'ama bar, itti fufi, ni dhaga'ama akka ajaa'ibaatti. Ayyee. Bismillaahi jedhee jalqaba maqaasaa, alhamdulillaahi faaruu itti aansaa, Rabbii har'aan nu gahee nu dheeresse umrii, rabbi shrah li sadrii wa yassir li amrii, yaa Rabbi gooftaa koo khaaliqul jabbaari, yaa Rabbi gooftaa koo khaaliqul jabbaari, muraada guutuu fi obboleettii teenna gaarii, alhamdulillaahi faaruu Rabbii guddaa ka walitti qabe ummata kana hunda, ka walitti qabe ummata kana hunda, as ka walitti qabee ummata kana hunda haa gahu salaamtan hunda diqqaaf guddaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi, ikwaanii fillaahi, akkam nagaa jirtu mee hundummaan jenna? Ka gaggeessuu heddan obboleettii teenna nagahan nu galchi, nagahan nuuf gali bar nuti siin jenna, nagahan nuuf gali bar nuti siin jenna, hamtuu sin arginii jenna. Karaa kanatti aarsaa guddaa gootee bar, markaza kana sirraa haa jaalatu jenna Rabbiin keenya, sirraa haa jaallatu jenna Rabbiin keenya. Ammas nuuf jabaadhu, yoo galte gara biyya keenyaa irraa fagaatiin markaza baabaa keenyaa baay'ee si jaalatan obboleewwan keenya, muraada siif haa guutu amma Rabbiin keenya, muraada siif haa guutu jenna Rabbiin keenya. Yoo bultiin ijaariinis akka ijaarattu, yoo ijaarattellee akka jabeeffattu du'aa siif goona, aamin, aamin akka jabeeffattu du'aa siif goona, aamin akka jabeeffattu. Nagaa nuuf galii jenna obboleettii teennan, isii haa milkeessu jenna, isii haa milkeessu diinii fi duniyaan. Du'aa godhaa fi mee hundummaan keenya ammoo barreesse waa gabaabduu tanaan har'aan tuffatina obboleewwan keenya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi, yoo dogongorre fuunnaa lillaahi. Allahu akbar, maashaallah, maashaallah, galatoon, jazakallahu khairan. Aboo, Rabbi sirraa jaallatu obboleessa keenya, wallahi maashaallah. Akka kana laa Muhammadoo kanaas qabnaa jiru warri sumayyootaa nu qofa jiran jedhinaa malee nutis jirra. Quba nu qabdanuu isini yeroo tokko tokko nu irraanfattu. Akkasi kanaaf iyyuu galatoom isin jenna, gurra nutti gooteettu. Akkasi, barakallahu fi barakadhu. Rabbi umurii si haa dheeressu, yaada muraada kee Rabbi si haa guutu, umurii dheeradhu, qalamni kee hin gogin siin jenna. Wallah, akkasitti irra sammuu kan kee Rabbi Quraanaaf hadiisaaf Rabbi siif haa banu. Nama akkasitti dandeettii isaatiin diin Rabbi jiraachisu Rabbi isaa haa taasisuu. Galatoomii, jazakallahu khayran wa ahsanal jazaa siin jenna. Akkasii barga nuti maammadoo tokko waa boolaloo bara ji'a tokko ittiin egaa of wanna jenna nu danda'udha gaa. Akkasii hundumti keessan iyyuu gaa, wallaahi Rabbiin hayaatii keenya du'aa godhaa. Hundumti keessan iyyuu kophaatti illee taatu khayrumaaf galaarti. Rabbi si haa gammachiisu, jiruu gammachuu Rabbi si haa jiraachisu. Rabbi bakka isiin jirtutti Rabbi si nagaadhaan si geessee nagaadhaan galchee. Wakiila Rabbi siidhaa ta'u, nagaan jaarsa siiti Rabbi walitti si naannessu, Rabbiillee jaarsa siillee haa milkeessuu fi qabeenyaa guddaadha Rabbi walitti nuuf haa naannessu. Kaddamtuu markaza kanaatii, kaddamtuu diiniiti. Wallaahi akkasitti markaza kana qabaa turte. Kanaaf inshaallah Rabbi yaada muraada isaa si haa guutu. Hunda keenya iyyuu niyyaa keenya Rabbi nu haa guutu. Sumayyoota keenya. Wallahi Rabbiin jiruu keessan isinii haa bareechuu, diiniidhaan, duniyaadhaan, duniyaa bareedaa isinitti kenne, diinii bareedaa, ilmaan gaggaarii, ilmaan saaliha. Gaafa guyyaan keessan geesse bar argaa, namni kamuu ilmaan argachuu fedha bar, akkasi mitiire? Aboo ilmaan gaggaarii isin haa badhaasu. Ijoollee keenya, ilmaan dhabaan Rabbi isin hin mokkorin, qabeenya dhabaan Rabbi isin hin mokkorin, ollaa gaarii dhabaan, mana gaarii dhabuudhaan Rabbi isin hin mokkorin. Waan isin barbaadan hundaa Rabbi isin haa razzaqu, rizqii bareedaa Rabbi isin haa kennu. Mucattiin tokko jala siifaan moo maal jetti? Ol bahi doktor. Ayya Usmaan, Usmaan banadhume, Usmaan baay'ee banadhuu itti fufime. Maakii qabamuu dide, maaliin banadha miti. Maakii qabamuu didaan taala bara. Qabamee jira na biraa, bari ija koo irratti qabame moodeen na irratti qaba inni Inni argite bara. Qabame akkam akkam. Ayyee. Daa waa dubbachuu dhiiseen calquma qofa'ullee dhiiseetumaan jalqee isin dhaggeeffataadha yoo naasee rakkoo dhage. Akka kana. Gadi buutti illee naa ta'u dide. Waa ta'uu isi akka sagaleen si jalaan. Ayyee itti fufi. Shabakaan inshallah gadi- du'aa godhime. Gannan buuftuu riyam. Aya. Asli ganna buusetti namittiin tokko bara. Ayyee. Maal Abdulkariim du'aan kadhadhaa mani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، كربين يونا كغنماتي ساتي كان عليه نجي، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. دكتورة كان جرمت وير كباتات ويتنجي سين نجا هول سبامنا akkasi. Rabbiin isin milkeessu. Obboleeyyan kan du'aa kadhata ooltan Rabbiin sirraa haa qeebalu. Obboleettii keenyallee Rabbiin nagaadhaan haa galchu, maatii nagaatti Rabbii karaa khayrii si haa oofu, xiyyaara khayrii keessa Rabbiin si haa kaa'u, nama nagaan maatii ofiitti galee gammachuudhaan gammadullee Rabbii si haa taasisu. Hunduma keessan immoo akkuma kana kan gammachuu si qooddachuudha akkasitti profile uffattanii hundi keessanuu gammachiiftan, Rabbiin duniyaa akiraatti isin haa gammachiisu. Isinillee maatii khayriitti yeroo gabaabduu keessatti Rabbiin nagaadhaan biyya keessanitti isin haa deebisu hunduma keenya.